Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuh. Akkamitti jirtan obboleeyyan hundi keessanuu? Bakkuma jirtanitti nageenyi rabbii isin bira haa jiraatu isin jecha. Egaa akkuma footoo isin gadhiisee ture turuu keenyaaf asumaanuu dhiifamaa isin jecha. Sagantaa gaafiif deebii egaa ustaaza keenya, aktiivistii keenya, akkasumas tiktaakara keenya jabaa dargaggeessa kan ta'e wajjin har'aan kana sagantaa gaafiif deebii kan goonu ta'a. Egaa hanga xumura sagantaa keenyatti akka nu waliin turtan abdiin qaba. Inshaallah sagantaa gaafiif deebii bareedaa akka goonuuf abdiin qaba. Tole ustaaz, assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuh. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Okay, duraan dursee yeroo tante qaalii tana aarsaa gootee keessummaa keenya ta'uudhaaf hayyamamaa ta'uu keetiif hedduu galatoomii, baga nagaan dhufte. Isinis akkasumatti gartee جزاكم الله خيرا. Rabbi isinirraa haa jaallatu, rabbi isinirraa isaa qeebalu, nama hawaasa fiitiif dhaabbatee hawaasa fi khaddameellee rabbi isin haa godhu. Hedduu naa galatoomaa naaf yeroo keessaniif, بارك الله فيكم. Tole, ulfaadhu. Gamanumaan gara gaafiif deebii gabaabsinee xumura jeeti yaada inshaallah seenaa. Mee kara gaafii seenuun duratti of ibsi ustaaza. Mu'aaz eenyu, dhalataa eessaatii, amma eessa jiraata? Ustaaza illee jechuu baachuun silaarra gaarii, Mu'aaz sonaan jettee irra gammachiisa. An obboleessa keessan Mu'aaz Naziif Jihaad Yaasiin, takka ammoo afaan Arabiititti Mu'aaz Naziif Jihaad Yaasiin, dhalataa magaalaa Dirdhawaa akkasumatti jiraataa magaalaa Dirdhawaati. Amma جامعة الإسلامية بالمدينة المنورة gartee madiinaa nabii rabbii keessa jirra ammaa fi akkasi. Waan barnootaa himuun ni barbaachisa waan irra dabran jecha. Ni barbaachisa, ni barbaachisa. Hayyee, tole. Man barnoota gartee jalarraa eegalee hanga kutaa 12titti man barnoota Bilaalii fi Ma'ahada Nuur Beetal, akkasumatti immaas man barnoota Saabbiyaan High School jara kanatti baradhee. Eegan achi baradhee booda yuunivarsiitii Jigaa software engineeringiidhaan seenee waggaa tokkoffaa eegan xumuree karaa yuunivarsiitii Finfinneetitti aastuu gartee Addis Ababaa Science and Technology University achitti tarkaanfannee waggaa lammaffaa erga barannee xumurre booda scholara gartee duraan eegaa jirrutu jira ka madiinaa kana. Akkas gartee ka madiinaadhaa kana dhufnee, alhamdulillah, ka madiinaa kanallee amma xumuranne, almost amma torban takka tofee rabbi jedhe. Maashaallah. Mee Muwaaz, gama takkaan ustaaza ijoollee barsiiftaa, gama takkaan munshida, gara takkaan tiktaakaraa. Mee kamiin si hamna Muwaaz karaa keessa? Ammuwaazuma jedhane ama ka wanta jette ka munshida jette san munshida ture. Tureedha, past tenseiidha wanni sanii. Maaliif jennaan faayila san amma Tureedha? jira faayila. Tureedha malee amma munshidaa miti. لا لا, amma munshidummaa gartee nin dhaabee, faayila san gartee nin cufe ammaan tana. Yeroo dura jalqabnu gartee gama daawwatti yeroo seennu gama saniinis dhaamsa dabarfachuudhaaf gartee fayyadamnee turre hanga takka. San booda immoo ammaan tana gartee guutuu guutuutti gama barnoota amantiidhatti hin deebi'e, so aalamuma dacwaadhaa keessa jirra ammaan tana ammaaf. Maashaallah. Mee ustaaz, ijoollummaa isaadhaa akkamiin dabarsee, akkasumas gaafa ijoollee maal haalaan jaalachuu turte Muwaaz? Gaafa ijoollee wanti haalaan jaalachuu ture, ani kubbaa taphachuun hedduu jaaladha. Hin danda'u immoo akkasuma wajjin, ajaa'iba rabbiiti. Kubbaa taphachuu hin danda'u, hedduun jaaladha mooti. Kaaraatis hedduun jaaladha. Kaaraatee gartee wal jala fiiganii taphatan tana Ma'ahada Nuur gaafa barachuu ture gaafa ijoollee takka fa'aa hedduu waan san fardeessinaa. Ijoollummaa kiyya ga'atii tooruma kubbaatii fi tooruma maaliitii akkasuma wajji gartee masjida cinaa isin dhabamnu, numa salaannaa, salaataatuma taphachaa akkuma ijoollee isaaniitti gartee taphachaa akkasuma guddanne. Guddinni kiyya haaluma saniin dabre hangan gartee dhufee amata 13 gahutti jecha. Eegan amata 13 gahe booda immoo guutuu guututti jireenya kiyya jijjiirame jechuu dandeessa. Maaliif jennaan markaza qur'aanaatiin seenee, yeroo markaza qur'aanaa san seenu lifeiin duraan gartee irra ture san, jireenyan duraan jiraataa ture, kubbaa taphachuudhaa ka maalii san guutuu guututti gartee keessaa baheetan guutuu guututti gartee gama daawwaadhaatitti mutafarriqa tahe jechuudha. So kanaaf kana fakkaate jechuu barbaadeeti, haalli gartee xiqqeenya kiyyarraa gartee ijoollummaa kiyyaan irra ture jecha kana fakkaata. Mee garaagarummaan Muwaaz social media irraatii fi garaagarummaan Muwaaz lafatti maali? Ni jiraa? Jiraachuun ni mala. Maaliif jennaan beektaa, namni hundi akkuma ja'anii dhalaan aruuza deemtu tottolfattee magaalaa baati. Anis akkasuma. Yeroon gartee social media irratti ol bahu nama gaarii fakkaachuudhaaf ni yaala. Lafarratti immoo الله أعلم jecha, rabbumatu beeka. Rabbii achitti immoo gartee akkuma gartee antum shuhadaa'ullaahi ala al-ardi ja'an, saahibban kiyya namni na dhihaatu beekuun ni mala. So saahibbanuma kiyya nama biraa yoo narraa gaafatan malee na gaafachuun sirrii natti hin fakkaatu. Maaliif jennaan abbaan an hamaadha ifiin hin jedhu beeki. Ayyoo waa'ee kiyyarraa na gaafatte nama ajaa'ibaati, halkan layii dhaabbachaatiin bulaa, guyyaa Rabbiin gabbaraa oolaa malee waan biraa siif hin himu, kijiba jecha. Akkas hin taane nama biraatirraa osoo gaafatan gaarii, walaakin ammoo social mediadhaa fi lafarratti wanni jiru tokko ta'uu hin danda'u namni yeruma hundaahu jecha. Yeruma hundaahu makeupiin dirqama ta'a. So kanaaf insha Allah akkasitti gartee beekanii Mu'aaz kana gartee naman dogongorree, nama gartee hogga social media gubbaa dubbatu kana dhibbarraa dhibbatti hogga perfect haasa'u kana akkanuma perfect hin jiraatu laa, akkasii miti. Akkuma nama kaani, akkuma nama hundaatitti dogongoraa ta'ubachaa gama Rabbii deebi'aa, hawaasa ifiitii sanga danda'uun fayyadaa akkasuma jiraanne jecha, kanuma wanni jiru. Ulfaadhu. Mu'aaz amala isaatirraa nama aaru moo nama lakkii hin aarre, normaluma deemu? An sagaleen ol fuudha amala kiyyarraa, shuuf, amala kiyyarraa sagaleen ol fuudha. An yeroon haasa'u sagalee ol fuudhuun jaalladha. Maaliif jennaan nama dhageessuufin sagalee ol fuudha. Namni immoo aara se'a sagalee ol fuudhuu kiyya san takka. Lammaffaa, bakkan itti aaruuf bakkan ittiin aarree addaaniin laalladhaan. Nin aara, ilma namaa ta'ee namni aarre nama muraasa takka immoo ni hun jiru ilma namaa ta'ee kan aarre. Hatta ambiyaan Rabbiitu sallallahu alayhim jamiican, ambiyaan Rabbiitu ni aaran jecha hoga rakkoon takka isaan mudatte. Ammoo aarri isaaniitii fi keenya takkan ta'u, wal adda. Isaan gartee Rabbitu sabrii isaanii kannaa, Rabbitu gartee lakka aaraniin akka isaan gartee obsa obsan dandeettii kannaaf. Nuti immoo akka nama normal tokkootitti nin aara. Yeroon aare san maybe gartee aara saniin waan harkaa bahuunis ni mala. Achi booda immoo gama aara kiyyaa san nin deebi'a. Dafeetiin aara kiyya deebi'ee waan yeroo aaraa san balleeyse sirreessuudhaaf yaalaa. So kanaaf ni aara Mu'aaz. Walaakin ammoo yeroo hundan aaru. Kanas osoo saahibban gaafattee wallaaltu. Maaliif jennaan saahibban kiyya keessaa nama walitti dhihaannuun keessaa hanga ammatti namni wal dhabeenii addaan muramee addaa hafe hin jiru. Hanga ammatti saahibban kiyya hundinaaf saahiba, warri gaafa dura an ganda keessatti guddadhurraa eegali warri wajji guddannee fi hanga arraa jirrutti nama saahibummaa wajjin qabnu, nama duraan wal saahibnee ture, namuma tokko kan wal lollee adda baaneen hin jiru hanga arraan tanaa. Maalirraa hogga jettee, hedduun tapha heddummaadhaan. Asumaanuu amalli kiyya kan sii himu, hedduun taphadha, isaa barra qishinaan heddummaadha, hedduun taphadha. So kanumaaf naf fakkaata gartee kan namaa wajjin walitti dhihaachuu danda'eef, wanni saahiballee gartee walitti mufadhee adda deemin kan ammoo gartee saahibban gaafachuu turra gaarii. Ulfaadhu. Ustaaz Mu'aaz, akkamitti karaa Saudi Arabiyaa deemuu dandeesse? Sanirraan immoo saahibban kan kee yookiin immoo obboleeyyan kan kee jechuun irra wayyaa, Ustaaz Ammaarii fi Ustaaz Munzirii wajjin, ijoollee wajji guddatte wajjin achi dheeytan, akkamitti carraa kana argachuu dandeessan? Isin sadanuu bikka takkaa deemtan, akkami haalli kun? Hawaasni waan baruu fedhuuf waan kana. Filannoo Rabbii takkaffaa jechuun, Rabbiin gartee gaafa nama tokko wajjin duniyaa gubbatti wajjin jiraadhu, duniyaa gubbatti waan gaarii wajjin dalage, waan gaarii wajjin dabarsi je'ee sii file, saahibban gaariidha sii kannaa. Saahibban gaarii gartee gaafa ati dogongorte si qabu, gaafa ati gaarii daleyde immoo sirrii daleyde jee si cinaa dhaabbatu, saahibban akkasii Rabbi sii kanna. An saahibban akkasii hedduu Rabbi na badhaase. Hedduu san keessaa obboleeyyan kiyya lammeen Ammaarii fi Munzir isaan tokko. Ammaarii fi Munzir gaafa jalqaba gartee barnoota irra turreerraa, kutaa 9rraa eegalle, kutaa 11 irraa jalqabnee apply goone waan kana. Gaaf sanirraa eegallee wajjumaan apply goone, wajjumaan gartee iyyannaa galfannee, gartee akka as dhufnu akka nu qeebalan galfanne jecha. Iyyannaa galfanne san booda nama hedduutu akka kufutee, iyyannaa saniin namni gariin akka dabruu tahee, gariin sana immoo nama muraasa dabre. San keessaa Dirree Dhawaatirraa namni qeebalame nama muraasa sanirraa, yaani nama qubaan lakkaa'amu, nama sadii, afur, shan. Amma ka jaamicaa kana keessa jiru, nama Dirree Dhawaarraa dhufe keessaa nama shan takkaa nama afuri namni jiru. Shanan san keessaa Rabbiin gaafa filu nu sadeen bakka takkaa akka as dhufnu nu taasise. Takkaffaan wanni waan kana godhe qadara Rabbiiti. Lammaffaan du'aa'ii haadholii teenyaati. Ummaan tiyya akka malee du'aa'ii gooti. Ummiin gartee ummaan Ammaarii fi Munziris akka malee du'aa'ii godhaa turanii, du'aa'iin lammeen san sirrumatti qeebalamtee, Rabbi du'aa'ii san qeebaleetuma du'aa'uma saniin gartee sababa nu godhee Rabbi as nu fide malee, wanni biraa wanni ati gartee nama bira dhayixee waasixaa gootee wanta jettee hin jiru. Kunilleen jecha akka durii miti jecha, namni illeen apply siif hin godhu, sumatu apply godhata online irratti. Namni abalu kun eenyutti namni si beeku hin jiru, manguddoo ergachuun hin jirtu, carruma Rabbi sii kennuuni jecha. Fi ammaas qabxiilee gartee ati dhiheeyfatte, waraqaalee ati dhiheeyfatte gubbaa dhaabbatanii si filan jecha. Wanni guddaan ammoo qadara Haaliqaati jechuu barbaadeeti wanni waliin nu qabe asitti. Maashaallah. Yuunivarsiitii tanatti baatiidhaan ji'atti mindaatu kafalama moo maallaquma tikeetuma kan kee baastee akkuma yuunivarsiitii biyyatti mootummaa si barsiisa? Ta biyyaa san biyyumatti hafti san. Sun biyyumatti hafti. Eega achiin as gara galtee gaafa biyya keetirraa baate, gaafa gartee Itoophiyaarraa pileena yaabbatteerraa eegalee hanga as dhuftee asirraa eebifamtee baatutti isaanumaatu itti gaafatama. Yeroo biyya galte waan jiraattuun malee jecha. Yeroo biyya galte gaasumatu waan jiraatuun beeka, akka itti jiraattu si beeka waan taateef. Haga biyya tana keessa jirtutti immoo isaantu si danda'a. Isaan yeroo si danda'an kana akka feeten niiraa baastaa miti la, hanga sii kan namu jira murtaawaadha, wanti isaan sii kafalanii kafaltii murtaawaa san sii kafalanii sanumaan if dandeessee jireenya kan keessanumaan gartee ooffatta jecha. So kanaaf kafaltiin guutuu mootummaa biyya Sucuudiitirra jecha. Wow, maashaallah. Waan ajaa'ibaati. Tole, ulfaadhu, karaa gaafii itti aanutti dabarsaa. Egaa munshidan turee jettee Mu'aaz. Mee gaafa jalqaba karaa nashiidatti gabbaatu nashiidaa teetii fi walumaa galatti tan guruppii teessanii waliin nashiidaa meeqa gurra hawaasaa buustan, akkasumatti tan ta'e kophaadhaa meeqa ni geessi? Nashiidaa kophaa, ani osoo gareedhaan nashiidaa garee alitti qaaniin eegalin dura nashiidaalee hanga takka gartee nashiidaa xixiqqoo takka daddalagaan ture. Manatti kompiitara kiyyumaaniin dalagaa, akkanuma taa'eetuman gartee irrumatti hin babbaradhaa. Taqriiban gaafa san nashiidaa 7 hojjedhe ture mataa kiyyaa jecha. Ammoo namni hedduun hin dhageenye nashiidaalee san. Nashiidaa jalqabaa ni yaadattaa? Jalqaba baaste ni yaadattaa? Nashiidaan an jalqaba dalage sirriitti yaadadha. Sirriitti yaadadha nashiidaan jalqaba dalage. Mee? Yaadachuullee hin fedhu silaayee. Yeedaloolaan xiqqoo nu jedhu. Nashiidaa wantaa takka Allahumma salli silaa Arabiffaan dalagameen afaan Oromoo deebisee, Ramadaanni dhufe khayrii qabatee wayyaa milkii nama isa saammatee je'eetiin dalagee. Sanga akka tasaa ta'e istuudiyoo dhaqee duulaa bira dalagee tan, istuudiyoon san akka nan barbaadetti illee naaf hin daleene ture. Kalas, san booda dhiisee tan mana galee manumatti moobaayila kiyyaan dalaguu eegale, moobaayilaa fi kompiitara kiyyaan jechuudha dalaguu eegale. So nashiidaa sanirraa hin eegale, ni yaadadha nashiidaa san. Achi booda gaa nashiidaa albama lama hojjennee. Alitqaa wajjin. Albamni lammeen san, albama duraa gaanii beeytan jaalallee koo ja'a. Albamni lammeen ammoo sheenawee ka jedhu sani. Albamni jalqabaa sun waa takka wanti irraa himadhu hin jiru, albama ajaa'ibaa ture. Albama lammaffaa garuu akka tasaa tahee nuti warri waan san irratti hirmaate guutumaa guututti, anaa fi Ibsaa fi Hamzalleen bakka san hin turre, bakka gartee editingiin dalagamu hin turre. Maaliif, anis biyyarraa baheetiin jira gaaf san, anumaa Madiinaa tana dhufe. Albamni sun nu duubaa dalagame 2019 jecha. Ibsaanis dirree dhawaadhaa gartee qormaata wahii geggeessaa ture, barnoota baratu kaampaasii jecha. Hamzaanis akkasuma busy ture. So kanaaf nashiidaan san akka nuti barbaannetti nuuf hin baane, hatta hanga kilaasikaalli illee itti naqamu takka tahe. San booda immoo waan san sirreessuudhaaf illee ni yaallee, gurra uummataa bu'ee jira, ittuma dhiifne jecha boodarra. Okay. Nashiidaalee albama lamaan keessaatii fi tantee keessaa taate akkaan jaalattu ni jirti hanga ammatti? Ee, ni jirti, taniin akka malee jaaladhu jira. Nashiidaa sanirraa xiqqoo nuun jettaa? Haalaan jaalattu keessaa. Okay. Culamaa'ileen bardhaaltuu ambiyaa, diiniif qabsaawan halkanii fi guyyaa, isaan qubsiisii yaa mee yaa Rabbii kiyyaa, jannatul firdaus makaanan caaliyaa. Kana ture, hangi kun ni ga'a. Nashiidaa tan namni hedduun akka malee jaalataa, hedduu bareedduudhas, jazaakumullah. Gaafiin itti aantu akkana jetti. Waa'uma nashiidaatiin wal qabatee Mu'aaz nashiidaa kilaasikaalaa baasuu ture jetti. Eefasii immoo deebi'ee nashiidaan kilaasikaalaa dhoowwaa akka taate gara fuula Feesbuuka isaatii fi gara TikTok garagaratti dubbachuu ture. So sanumaan wal qabatee garaagarummaan jidduu jiru maali? Mu'aaz, garaagarummaan nashiidaa kilaasikaalaa fi ta kilaasikaala hin qabnedha. Akkamiin baasuu dandeessan asumaanuu nashiidaa kilaasikaalaa? Haasawa kiyya kareefuun tanaaf dhaggeeffattee jiraatte, albamni keenya lammaffaadhaa san akka nuti barbaadnutti guutuu guutuun hin tolleen siin jee ture, beeyta. Waan nuti silaa akkaan nutti dhagahamee sirrii miti jennarraa takka kilaasikaalatti naqame san ture. Maaliif jennaan, nuti nashiidaa hogga daleeynu nashiidaa hawaasa khaddamu, hawaasa fayyadu, yoo dandeenye achi keessaan dhaamsa dabarfachuu dandeenyu. Akkuma gartee amma nuzuma ja'aniitiiti, amma kitaabban hedduu tokkotu jira, mee asumaahu ni jiran fakkaatsin agarsiisa. Amma kitaabban kun nuzuma ja'aniitiiti, gartee nazmii hedduu as keessa jira, walaloolee jecha. Walalooleen kitaabban xixiqqaa kana keessatti guuramee dhufu kun akka ati fiqihii gartee dhibbarraa dhibbatti haffazuu dandeessu, akka ati tawxiida haffazdu, akka ati gartee aqiidaa kan kee haffazdu haala sii mijjeessa. Wanni gama nashiidaa seenneef nutis gama walaloodhatiin akkam gooneetiti arkaana salaataa hawaasa barsiifnaa. Arkaana iimaanaa, arkaana islaamaa, arkaana ihsaanaa, rukni ihsaanaa. San malee waan silaa hawaasa bira ga'uu qabu, waan aqiidatii fi waa hunda akkamitti hawaasa biraan geenya waan jedhu santu nu yaachisee gaafa duraa nashiidatti nu naqe. San malee waan silaa hawaasa bira ga'uu qabu, waan aqiidatii fi waa hunda akkamitti hawaasa biraan geenya waan jedhu santu nu yaachisee gaafa duraa nashiidatti nu naqe. San booda immoo osuma deemnu gartee haalli nashiidaadhaa san gartee kan dhaabbate tahe, ammoo Mu'aaz waan dubbate san keessatti kilaasikaalaa fi kilaasikaala hin qabne jidduu wal dhabbiin jiru maalidha gaafiin kee, akkasuma akkam? Gaafii kanaaf deebisaan isaa gabaabaa fi gabaabaadha. Nashiidaan takka takka ammoo muuziqaan tokko yeroo hojjetamu waa afur irraa walitti dhufaa jedhan. Wanni afran zamana kanatti gaama waa afuri, duraan waa sadi ture. Wanni afran san takkaffaan walaloodha, lammaffaan yeedaloodha, sadaffaan kilaasikaalaa, afuraffaan ammoo kiliippiidha. Amma katti dabalame kun kiliippii kana jecha. Qabxii afran kanarra laalama jecha. Walaloon akka shari'aa islaamatti akkamiin ilaalamti jettee yoo deebitee ilaaltee, zamana rasuula rabbiitis alayhi salaatu wassalaam walaloo waan walaleeffamaa turteef, warri akka Hassaan ibn Thaabit fa'aa waan irratti hirmaataa turaniif, wanni walaloodha waan dhukkee irraa dhadhawanuu qabdu, isii waan bareeddu jecha. Takka. Ta lammaffaadha ammoo yeedaloodha. Walaloon haga bareedduu taatetti bareeddu, yoo jecha fokkotaan qabaanne, jecha aqiidaa dabsuun qabaannetti yeedaloodha. Yeedaloonis zamana rasuulaa keessatti saxaabonni ittiin godhaa turan, yeroo gari gari jechaa turan, kanaaf waa takka rakkoon qabu jecha yeedaloonis. Walaa walaloon rakkoon qabu yooniif gartee walaluma san sirriitti eeggatuu dandeeyse, yeedaloonis hanga shamarraniin hin wallifaminitti takka. Lammaffaa hanga gartee yaada kan kee dhaamsa dabarsuu osoo hin tahin yeedaloo qofa irratti deebistee, focusiin kee guutuun sagaleen tun akkamiin naa jaallatamtii qofa irratti hanga hin tahinitti yeedaloon rakkoon qabu jecha. Yeedaloon ittiin bareechumaaf godhan san rakkoon qabu. Qabxii sadaffaadhaa bira dhufna, amma qabxii kilaasikaalaa bira. Maaliif jennaan, ka walaloodhaa bareedaan isaa bareedaadha, fokkotaan isaa fokkotaadha. Maaliif? والشعراء يتبعهم الغاوون ألم تر أنهم في كل واد يهيمون ja'a qur'aanni, ni arrabsa jecha. Qur'aanni egaa arrabsee booda ergamaan rabbi immoo sallallahu alayhi wasallam Hassaan ibn Thaabitiin waan jettu kana darbadhuutiiti deebisaa isaanii deebisi, وروح القدس معك jechuu ture jecha. Deebisiif isaaniif, Jibriil si haa gargaaru jechaanii ture jecha. So wanni ibsu walaloon bareedduun si bareedduudha, akka shari'aatti dhoorkaan qabdu, fokkottuun si fokkottuudha jecha nu ibsa. Yeedaloon ammoo waa takka rakkoon qabu, walaloo jala deemaa jenne. Sadaffaan kilaasikaala. Waan kilaasikaala irratti ergamaan rabbi alayhi salaatu wassalaam hadiisa wahii dubbatanii turanii. ستكون أمة من بعدي يستحلون الحر والحرير والخمر والمعازف، حديث جوسن. حديث سن علماء قرين، مشايخون قرين، حديثني كون غرتي معلقة والرجئة تجرى، غرتي كون غرتي سندني سا غوتو دقي غرتي وانتن جن معلقة وانت هيف والرجئة تجرى. لا akkasii miti, hadiisni sanada tokkicha qofaanii sanada adda addaa hedduudhaan dhufe, sanada adda addaa hedduun itti dhufeen kana taqriiban sanada adda addaa 12n dhufe na fakkaata, toora 12ti. Sanada 12n kana jala gaafa deebitee ilaalte, hadiisni kun hadiisa hujjaadhaaf dhibbarraa dhibbatti tahu takka. Lammaffaa ammoo dalagaan islaamummaa keessatti yeroo wanni tokko hojjetamu, waan san keessatti faayidaa wanni san qabuu fi darara wanni san geessisu ilaalta. Akka fiqihitti illee yoo deebitee ilaalte jecha, akka fiqihitti gaafa deebitee ilaalte الضرر يزال waan ja'antu jira, qaa'idaa akkas jettu jira. Takka ammoo درء المفاسد مقدم على جلب المصالح qaa'idaa jettu jala qaa'idaa gurguddaa afurtu jira. Afran sanirraa tokko maali jennaan, الضرر يزال ja'a, wanni hamtuun isaa irra guddaadhaan ni oofama. Kilaasikaala kanatti yoo as deebite, sawa'an kilaasikaalli kun nashiidaa tahee muuziqaa tahee, sammuu nama goggoysa, qalbii nama goggoysa, akka namni gartee gama rabbiititti xuma'aniinaa horatee achi deebi'u osoo hin taane, akka namni ol ka'ee shubbisu yookiin immoo akka namni ol ka'ee dhiichisuu fi karaa namaaf bana jecha. Wanna kanaaf ammoo waan karaa banu hogga taate, akka shari'aa islaamatti gartee akkuma jennu الضرر يزال jenne, gartee wanni silaa nama miidhu, wanni silaa qalbii mu'minaa miidhu, qalbii mu'minaa gartee ضروريات الخمس irraa takka gartee wanni aqliidha jedhan tun, aqliin namaa kun ittiin miidhamuun, diin jechuun ammoo ضرورات الخمس keessaa kaduraati. Diin kan kee wanni si jalaa miidhu, wanni sirbattichi si dhiheessu, wanni muuziqattichi si afeeru akka shari'aatti dhoorkaadha kana wanni jiru jecha. Walaakin kanarratti maal ja'an? Amma namni gari gariin daliila dhiheeffachuu fedha, Ibnu Hazmi akkana je'e ja'anii dubbatan jecha. Dubbii Ibnu Hazmi akkana je'e ja'anii dubbatan kana keessatti Abdullah ibn Abbas radiyallahu anhu akkasumatti Abdullah ibn Mas'ud illeen isaan lachuutu آية ربي قرتي خر ربي سبحانه وتعالى ومن الناس من يشتري لهو الحديث ليضل عن سبيل الله، آية جوسن كيستي هوغا فسرن مفسر القرآن جتشوران صحابتي بكم عبد الله بن عباس خختيتي يرو سدي إر ديبي، والله إسينتم موزيك هذا، والله إسينتم موزيك هذا، والله إسينتم موزيك هذا جي. دوب عبد الله بن عباس بلا شتي لفاخي خختا صحابتي رسول ربي مفسر القرآن إساء من القرآن فسرون جري زمان سن كيستي يجا إيجا إساء من فسرون جري أن تفسير إسرا فرنا inni nuu fassare muuziqaawwan itti dhorkamteef kilaasikaala sana jecha takka. San bira hogga dabarree qabxii afuraffatti dhufne kiliippiidha jecha. Kiliippiin ammoo akka isiin itti dalagamte fakkaatti kiliippiinis akkuma walaloo fi maarree jenne sani. Kiliippiin hidha horkamtii miti guutuu guututti laa waan itti dalagamte fakkaatti. Kiliippiin waan gaarii mul'iftee nama salaata salaatu, nama ibaadaa dalagu, nama Rabbitti dhihaatu mul'iftee hawaasni akka gama Rabbi gabbaruutti kaka'u goote kiliippii bareedduudha san haraamummaan qabdu. Kiliippiin ammoo shubbisaa fi dhiichisaa fi kana kana ka if keessaa qabdu taate wannichi keessa dalaga wannichi keessa dubbatamu Allaha ta'e ta'uu dhabaate kara biraan nama oofti malee karaa Rabbiitiin nama ooftu. Waan tana gartee gabroottan Rabbi irraa if eegutu gaariidha. Hattaa nashiidummaan silaa ulamaa'iin heeyyamte sunuu. Amma asirratti abdii kiyya waan takka lafa sii kaaya. Nashiidaa ulamaa'iin heeyyamtee jenne qaacidaa seera lafa keeysee qawaacid isaan lafa kaayan san tokko maali? Kilaasikaala qabaachuu dhabu, lammaffaan jechi isaa fofokkotaa tahuu dhabu, sadaffaan jechi isaa shirkiyyaataa fi waan adda addaa qabaachuu dhabu, afraffaa fokasiin guddaan sagalee irratti osoo hin taane yaada inni dabarsu irratti tahu. Kana ulamaa'iin lafa keeyse. Wama ulamaa'iin lafa keeyse kanaa wajjiinuu ulamaa'iin islaamaa gaafa gajjabeeysanii himan maal ja'an? Nashiidaan tun qur'aana irraa nama shaagaluu hin qabdu, nashiidaan tun hadiisa irraa nama shaagaluu hin qabdu, nashiidaan tun da'waadhaa fi waan gama Rabbiitiin nama yaamu irraa nama shaagaluu hin qabdu. Kanaafuu isiin tun waan namni yeroo boqonnaa ifii itti boqonneeffatu malee waan namni ganamaa galgala Ramadaana halkan Rabbi kadhachuudhaaf gad teeyse ati kaaseetta wahii itti kaayattee yookiin immoo nashiidaa wahii itti banattee taa'uun san sirrii miti. Jechuun dachii Ramadaanati. Ramadaana keessa ati gartee yeroo gartee itti yeroo ofiitti saammatanii, yeroo itti ibaadaadhaan Rabbi ittiin dhihaatanii, yeroo itti haadha mana fi gammachiisanii, abbaa mana fi gammachiisanii, qaalii isaanii godhanii, wal dhagayanii, wal kabajanii, jiruu gaarii dabarsanii, Rabbi gabbaranii, halkan leeyliin dhaabbatanii, guyyaa soomanaan soomana. Yeroo kana keessatti ati du'aa'iin godhadha jettee walitti qabamtee teessee nashiidumatti banattee dhaggeeffachaa ooluun yaani waan bareedaan ta'u if dura fidumaa barra malaa'ikaa si gubbaa dhaabbatee sirraa barreessu si barreessu sii taa'ee nashiiduma caqasu gartee if dura fidi laa waan bareedaan ta'u jecha. Osoo wanni sana immoo qur'aana qara'uu taate, qur'aana walii dhaggeeffachuu taate, qur'aana baranii wanta jechuu taate yeroo bareedduu tana keessatti irra gaarii taha nama sanii fi warrummaan silaa nashiidaa heeyyamee huu nashiidaan kun deeydana namaaf ta'uu hin qabu, waan ganamaa galgala caqasan ta'uu hin qabu waan jedhu irratti walii galee kana fakkaata. Sirratti illee dheeradhee walaakin dubbiin tun xiqqoo tafsiilatti waan haajamtu jecha akkanumaa wajjinuu by the way itti qophaa'een dhufne gaafii tana nilleen agarre gaafiin tun ni gaafatamtilleen seene haguma mataa kiyya keessa jiruun darbadhe jecha. Yeroo biraa immoo itti qophooyinee gartee haa dhiyeessinu taa'ee Rabbi jee inshallah fuula dura. Jazaakumullah ulfaadhu. Kara gaafii itti aantutti si dabra. Mee Mu'aaz, miidiyaan si miidhe moo si fayyade? Miidiyaan nu miidhe moo nu fayyade? Si miidhe moo si fayyade akka dhuunfaa? Akka dhuunfaa kiyyatti taanaan bareeda. Akka hawaasan na gaafatteen si eeguu dura. Akka dhuunfaa kiyyatti taanaan bareeda. Miidiyaan waa lama narra dalagan jiruu tiyya keessatti miidiyaan kun jecha. Wanni lameen narra dalage sun ka jalqabaa maali? Miidiyaan na fayyade. Akkamiin na fayyade? Obboleeyyan akka keetiitii wajjin wal na barsiise. Obboleeyyan kiyya hedduu tokko warran silaa biyya keessa taa'eetuma callisee dhaamsa kiyya kan hin dabarfadhu taate silaa miidiyaan jiraachuu baate waliin agarreen warra amma taa'ee daawwataa jiru as jala tattaa'u hunda isaanii wajjin wal na barsiise miidiyaan. Obboleeyyan hedduu waliin nuu qabe jecha. Da'waan an silaa ganda keenyatti osoo dabarse amma ganda gaafan tures amata 5-6 duras dhaamsanuman dabarsa ture. Gaafan dabarsu maziida keessatti nama 50 nama 60 irratti ol ka'ee dhaamsa dabarsa. Arra garuu nama 700 800 nama 1000 2000 argattee irra dhaamsa dabarsite. Kun nicmaa Rabbi namaa oole akka mataa kiyyatti an faayidaa guddatti nama wanni kun jecha. Hatta yeroo takka takka yeroon aalama da'waa kana sa ifiifuun gorfamne maaliif nama gorsa jee dhiisee bahuu barbaade talla obboleeyyan hedduu kanan qaba warra gartee na kabaju na jaallatu jecha Rabbii dhaggeeffatuudhaaf na jala walitti qabame wanni na jala walitti qabamaniif takka hin jirtu jecha Rabbii dhaggeeffachuu malee. Warra jecha Rabbii dhaggeeffachuudhaa dhufe kana xiqqishoon har'aan tana bare tana yoon isaanii dabarsee boru yoon hin du'e sheenaan qabuun jaa lubbuu tiyya keessatti jecha maaliif jennaan sadaqatul jaariyaa naa taate hanga wanni kun dhaggeeffatamee khayriin san itti fayyadamanii jecha. Kanaaf gama saniin na fayyade. Gamni lammaffaa immoo waan kana fuula dura gartee bal'inaan kara biraatiin hin dhufu ta'a kara miidiyaatiin osoo hin taane kara biraa barreeffamaan ta'uu mala. Miidiyaan anas hawaasa keenyas keessaafuu warra gartee majaala da'waa irratti hirmaatan guutumaa guututti akka ammoo irra guddaa isaanii akka maletti miidhe. Akka inni itti miidhe guddaan tokko mataa kiyya irra dhaabbadhee yeroo laalu takkaffaa namaaf dabarsuu malee ifii dabarsuu takka ammoo ifii nyaachuu dhiifnee nama nyaachisu seenne jecha. Xiqqoo hanga qabnu takka ammoo waan hanga baranne san fudhannee ol baanee hawaasaaf raabsuu malee hedduu ifirra dalaguun akka jabaa tahaa dhufe takka. Qabxii lammaffaadhaati. Fasaada silaa gaafa duraa gartee sheekotiin teenya takkaan argin fasaada sheekotiin teenya irraa nagaha turan ifii nagayaan bobba'anii galaa turan diin Rabbi qara'aa turan isaan takkaa qur'aana malee hadiisa malee waan biraan agarre sheekotiin teenya jecha hedduun isaanii. Nuti garuu social media gubbatti waan 100 argaa jirra waan haarawa takkaa nuti hin dhagahin takkaan agarin jecha amma argaa jirra social media irratti. Wanni kun imaanni kan kee akka cabaa deemu akka daangaa namatti horuu dhiisii daangaan kee cabaa deemuu taasisa jecha. Gama ikhtilaaxaatiin koottu, nutiin kun ilma dardaraati. Ilma dardaraati jechuun ammoo fedhinnaa numa qabaata. Fedhinnaa yeroo qabaatte kana social media gubbatti ati yeroo TikTok keessa seentee gartee dhaamsan dabarsa jettee ol seentee, mucayyoon takka si duraa shubbiste, qaama isii akka barbaade godhattee shubbiste, qalbii namaa keessa wanni kun ta'fiira uuma. Yoo laalullee hin barbaanne scroll gootee dabarsitellee, nukitat fiihi nuktatun sawdaa jaan sallallahu alayhi wa sallam ergamaan Rabbi. Tuqaa gurraattii takka qalbii namaa kana keessa mudata jaan. So atiin kun waan seenteef san osoo hin taane, waan jarri si kannes fudhattee baata osoo hin beekin jecha. Dhukkuba san keessa seentee dhukkuba san fudhattee baata osoo hin beekin. Rabbi najaa nu haa baasu dhukkuba akkasiisanii. Walaakin dhukkubni kun osoo dabalamu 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 boodarra atii kana waan seenteef san si dhoorkee baaba biraa si bana jecha. Waan san hin firratti arge yeroo hedduu. Baabni nan silaa seenuuf da'waa godhuudhaaf hin seenaa, yeroo takka takka anumaa za'aa dheeraa waan fanii ja'anii koflafaa ja'anii daddalagan kana hogga hogga anaa taa'ee ilaalu haaniif agara ifitti rifadha. Ka'us wanni dalaguudhaa seeneef dhaamsa dabarsuudhaaf hin seene. Yeroon ammoo seenee waan fokkotaa dabarsan san akka dhaamsatti irraa fudhadhee gabbu'an, prankii nama garii garii faa taa'ee daawwadhee gabbu'u, Rabbiin maal naan ja'a wanni ja'u akka kiyyannatti dhagayama. So kanaaf wanni kun itti yaadamuu qabasi. Social mediaan waan silaa namni nu dura jiru taate, namni silaa nu duratti dabre, sheekotiin nu duraa silaa social media keessa jiraatte, isaanirraa baranneeti if eeggataatti seenna. Nuti immoo namni dura social media cabsee seene jiila keenya kana, hawaasa keenya kana jechuun dhaloota amma keenya kana jecha. Keessaafuu an akka mataa kiyyatti ani fin beeka, gaafa nan dura social media keessa seenu ustaazan na dura ture nama muraasa jecha. Warri gartee da'waa keessa na dura ture nama muraasa jecha. Nuti akka darasatti hogga seennu ustaazan nama tokko lama ka social media gubbaa ture. Akka dargaggeessa da'waa godhuutitti warri gaaf sana social media gubbatti beeku nama muraasa, nama lama sadi yoo ta'e qofa. Da'waan afaan keenyaan godhamellee hin jiru ture gaafas. So kanaaf wanni kun namni nu duratti seenuu dhabuun kun akka nuti boolla hunda keessatti kufuudhaaf illee gartee carraa nuu bane. Waan kana gartee gaa Rabbi baaba kanallee nurraa haa cufu. Dhaloonni nu booda dhufu immoo insha Allahu ta'ala irraa barata. Dura osoo social mediatti hin seenne tolfamee qaramee akka social mediaaf tahutti akka social media seenuu godhama jecha fuula duratti insha Allahu ta'ala. Jazakumullah. Gaafii itti aantutti hin dabraa. Ustaaz, commentiileen hanga har'aa si aarsiti akka Mu'aazitti ni jirti commentiilee tante keessaa? Tana aarsiti? Yaa. Shuuf, waan takkan siin jahan, akka mataa kiyyatti namni na arrabsu wallaahi irran kaayyadhu. Namni hundi wanni beekuu qabu tan. An nama quba gurra kaayyatee deemu, an hoggan waa miidiyaa gubbatti dabarsu. Maaliifin quba gurra kaayyatee deema? Arrabaaf. Dhaamsammoon hin qeebalaan, akka obboleessa keessanii tokkotti abbaan fedhinaadhaaf naan hin qeebalaan. Maaliif jennaan, akkan ganamaa galgala dogongor waan if beekuuf. Akkan ganamaa galgala khaxaa keesseen waan if beekuuf. Ammoo arraba namaa turteen quba gurra kaayyadhe. Maaliif jennaan, nama jabaa wahiitu maal je'ee, hoggaaniif magaalatti as baatee wahiin dabarsa jettee dhuftu, akka barbaaddan na godhaa jettee as baate, ati na arrabsitan na arrabsaa, waan na bira jiruun dabarsa jettee dhufte. So kanaaf namni na arrabsee commentiirra waan hin taane barreessee, waan hin taane keessa hin seene. Walaakin namni gaafa na bira dabree laal yaada yaadaan muggutuu dadhabdee, gaafa yaada haadaan muggutuudhaaf yaadde, yaadni yaadaan deebi malee haadaan hin deebi'u. Haadaan muggutuu jechuun maal jechuudha jennaan, akka namni guutuu guututti waan san hin dhaggeeffanneef gartee waan daangaa wayii fiddee dura kaayuu jecha. Akkam fa'a? Maatii dabartee maatii arrabsuu, maarra jettee sanyii namaa tuquu, maal namaa tuquu, laa kun dogongora guddaadha. Yeroo wanni kanaa kun dhufe namni hundi beeytaa, wa kulluhum aatiihi yawma alqiyaamati fardaa jaa Rabbi subhaanahu wa ta'ala Qur'aana isaa kabajamaa keessatti. يوم تأتي تجادل كل نفس جاسة رب سبحانه وتعالى. Lubbuun hundinuu gaafa Rabbi dura dhuftutu jira. Gaafa maal ta'uudha dhuftu? Ta'i fi balleessiterraa mormachuudha gaafa dhuftu. Yaa Rabbii kiyya, gaaf san akkanatti akkas ta'ettee dhuftu jecha. Gaafni san fuuldura taa'ee nu eegaa jira. Maaliifiin aaratti dhiiseetan insha Allah Rabbi dura wal agarra jeetan bira dabra. Waan ammoo na arrabsuudha, commentii hamaa narratti kannachuudha, nama hundaaf dhiifama godheetiin jira, nama hanga arraa na arrabse guutuudhaaf. Afawnaa lillah, namni as jala teessee na daawwattan hanga arraa na arrabsitan, cirdii kiyya waan gama kiyyaa dhiifama isinii godhan obboleessi keessan. Walaakin ammoo waan na bira dabree maatiitti tarkaanfatee, maatii hoggan isiniin jiru haadha abbaa ta'uu malaa, haadha manaa ta'uu malaa, jireenya manaan marse guutuu guututti tarkaanfatee, wanni sun waan dhiifama ta'uu miti. Insha Allah san Rabbi dura wal agarran ja'a. Kanuma qofa wanni na xiqqoo xiqqoo nama mufachiisu takkittii tana jecha. Takkittii gartee bakka sibira dabree namni maatii keetti hogga tarkaanfate sit dhagayama. Waan achi achi immoo an fuuldurallee arraba dhagahuudhaaf qophii miti. Dhaamsammoo namni naa dhaamuu barbaade yeroo hunda Facebookni kiyya banaadha, Messengerri kiyya banaadha. Obboleeyyan kiyya hedduun Messengeraan dhufanii natti bilbilanii, kanaan lolu naan lolee, kana gorfatu na gorfate, akkasitti addaa deemna jecha. So kanaaf akkasi wanni na aarsu waan na bira dabarfate malee anaa miti jechuu kiyya. Jazakumullah. Tole, gaafiin akkana jetti: mee osoo fi maallaqa kafaltee cufsiisuu dandeesse, miidiyaa TikTok kan ni cufsiista moo hin cufsiiftu itti gaafiin? Miidiyaa TikTok cuftamu maal jetteetti? Akkaawuntii TikTok osoo maallaqa kafaltee cufsiisuu ka dandeessu ta'e ni cufsiista moo ni dhiifta? An osoo Rabbi mijeessee, laal, maal jedhan beeytaa, waan garii garii akka itti filattu dhabda. أحلاهما مر ja'an, mi'aa waan isaa hadhaawaadha. Amma siistema tokko jira, siistemni ammaan tan addunyaan itti deemaa jirtu, itti deemaa jirtu, amma walakkaa isaa jirra. Globalization jedhaniiti siistema gartee addunyaa tana qaroomsanii ganda tokko deebisuu jedhanii, addunyaan tun guutuun akka aadaa takka qabaattu. Aadaan takkittiin san aadaa Ameerikaa akka adeemsa takka qabaattu, adeemsa tokkichi san adeemsa gartee jara bitaa kana jecha. Wanni hundi akka isaanirratti frame ni gartee wanni hundi shape godhamuu fi pilaatfoormoonni amma gabbaan kun, warri akka TikTok, YouTube, maal maal kun gannuu bahan jecha. Gariin niiraa namaa kafala, amma YouTube niiraa namaa kafalaa, TikTok illee gift gaafa namaa kanate niiraa namaa kafalaa, hatta view irratti illee kafaluu eegalee, Twitter akkas eegaluudha deemaa. Social miidiyaalee kana jala deemtee hogga laalte, wanni isaan akkana niiraa si kafalchiisaniif, niiraa si kafalaniif bilaashii miti jecha. Maaliifi? Akka ati aadaa fi barnoota isaanii, jireenya isaanii san fuutee hawaasa kee keessa naqxee, aadaa gartee alatti ilmoo walirraa dhaluudhaa san, aadaa gartee haati manaa abbaa manaa tuffachuudhaa san, aadaa bultiidha waan jedhan miilaan dhiitanii bira dabruu san, aadaa akka fedhettiin jiraadhaa namta akkanan gaafatiin jedhan san akka hawaasa keessa naqxu barbaada sii galee. Namni gama kana hoggan laale osoo hin cufee hin ja'a. Gama biraa hoggan laalee ammoo, yeroo gartee daqiiquma takka keessatti nama 500, nama 600, obboleettii teenya ta biyyarraa baatee biyya Arabaa tana keessa bakka hojiidhaa jirtu gabbaatee, guyya takka da'waa dhaggeeffachuu hin dhaqqabne, masjida tokko dhaquu hin dandeenye, da'waa dhaggeeffachuu hin dandeenye, yeroo isiin TikTok irratti live namaa seentee da'waa dhaggeeffattee achi jala teessee boochu, yeroo isii YouTube jala seentee da'waa namaa dhaggeeffattee boochu, yeroo qalbiin isii jiitee tawbattu waan duraan balleessiterraa yeroo agartee si gammachiisa. Wanni kun baga Rabbi fide jetta jecha. Kanaaf gama lachuttuu isiin tun gartee akkatti godhan hin qabdu, kararraa oofnu hin qabnu waan cufsiisu. Ati silaa ammoo pilaatfoormoota hunda gubbatti gartee waan fokkotaa hawaasa keenya diiguudhaaf dalagamu, akkaawuntiilee gartee hawaasa keenya facaasuudhaaf, akhlaaqa hawaasni keenya akka amantii isaa, aadaa isaa, guddina isaa guutuu dagatee guddina biraa jala deemu warra godhu sanfaa cufuu yoo taate malee, akka pilaatfoormitti guutuu isaa cufuun nan gammachiisu, ni fayyada waan taateef. Okay, tole. Ulfaadhu, gaafileen itti aantu akkana itti sadarkaan kennii fi jetti, munshidoota kanaaf akka sagalee walirra qabanii sadarkaan kennii fi jetti, takka hanga sadii. Saahibbanee wal nan lolchiisin. Qophii mi? Warra narra gurguddaa yoo ta'e, warra gartee umrii narra gurguddaa yoo ta'e, na gammachiisa sadarkaan kaayuun. Tole. Hayyee. Sirra wal keessa jiranii maal rakkoon qabu? Rakkoon qabu, fidi, saahibbaniis fidi, saahibbaniis fidi, haqni haqumaati tii dhoosna har'aan tana bakka itti galuu barbaaddanne eega dhoosne booda, abshir. Okay, akkana itti sadarkaan kanniif jetti. Munshidoota kanaaf akka sagalee walirra qabanii sadarkaan kanniif. Takka, Munshid Abdurrahmaan Hussein. Lama, Munshid Abdoo Shaliyyii. Sadii, Munshid Najjaash Muhammad. Laal, waan takka jira, waan ati naa hubachuu qabdu. Zawqii waan ja'an takkaa jira, dhandhama ilmi namaa waa keessatti argu jecha. Anamma akka nama nashiidaa keessa ture tokkotti dhandhama nashiidaa keessaa argutu jira. Jechuun sagalee irraa sagalee nan jaaladhu, sagalee naa taatu kana. Fakkeenyaaf ammaan sagalee Ustaar Raayyaadhaa yeroon nashiidaa isaanii itti bane, manzumaa Ustaar Raayyaa gaafan itti bane, dhugaa dubbatuudhaaf an cufuu hin danda'u. Maaliif jennaan, hedduun jaaladha. Sagaleen isaanii hedduu natti tola, waan babbareeda dabarsanis hedduu na gammachiisa. Walaakin ammoo sagaleen takka ta'e. Dhuunfaa kee jettanii. Maa jette? Jara sadan kana keessaa amma maa jette? Akkuma dhuunfaa keetitti akka walirra sagalee qabanii akka ati sadarkaan keessa. Wallaahi gaa ati gaa akka sagaleetitti natti ulfaata, walaakin ammoo an zawqiin kiyya an Najjaash jettee miti. Najjaash hedduun jaaladhaan, zawqiin kiyya xiqqoo Najjaashitti sika. Kama gartee sagaleen Sheekh Abduu fi akkasumatti Injiinar Ustaaz Abdurrahmaan Hussein illeen sagaleen isaanii sagalee ajaa'ibaati, sagalee hedduu nama gammachiiftu, dhaamsa isaanii dhaamsa sagalee daraniiti. Walaakin ammoo kan Najjaashantu irra xiqqoo na harkisan akka kiyyatti. Kanaafuu Munshid Najjaash jenneetuma fudhannee dabarraa jechuudha. Fayyaa naa ta'e. Tole. Akka walirra dandeettii qabanii nashiidaa irratti sadarkaan kan ja'a, akka walirra dandeettii qabanii. Tokko, Munshid Badruddiin. Lama, Munshid Saalaa Muhammad. Sadii, Munshid Ibsaa Abdii. Oh, laal. Ati amma namaa wajjin wal lolchiisuu deemta. Hayyee. Wannan siin jedhu takka jira. Namuutuu taalantii Rabbi isaa kennee jira. Obboleessa keenya Badruddin nama fakkeenyaaf sagalee isaa dhaggeeffattee yoo jiraatte, nashiidaalee isaa haganan beekutti. Maaliif jennaan gama dhumaa kana hedduu nashiidallee caqasutti hin jiru booda kana haga nan beekutti Badruddiin nashiidaa ajaa'ibaa dalagaa. Sagaleen isaa sagalee nashaaxa qabdu, sagalee mirqaana qabdu. Saalah sagaleen isaa toonii kalarri isaa hedduu bareeda kalarri isaa. Kalara ajaa'ibaa qaba Saalah san. Ibsaa bira gaafa dhufte immoo Ibsaan nashiidaa qofa osoo hin taane walaloo irratti dandeettii qabaachuun isaa, sagalee irratti dandeettii qabaachuun isaa, yeedaloo irratti yeedaloon tasaati yeroo hunda kan inni dalagu jecha akka Ibsaadhaa san. So bakka sanitti Ibsaan akka dandeettii gama nashiidatiin irra qabuttiin amana, saahiba keetillee naan hin jiin, isaan sadeenuu naaf saahibaan naaf obboleeyyani. Akkasittiin amanaa. Badruddiin ammoo nama nashiidaa ajaa'ibaa dalagu, nama jabaadha. Saalah ammoo gama sagaleetiin an akka kiyyetti an Saalah hedduu hedduu diamond jaba akka kiyyetti. Ulfaadha. Akka walirra umrii wal caalanii jaalal sadarkaan kallii fi jaafol akka walirra umrii caalanii hedduu salphaadha. Takka Ustaaz Munzir Shee'ami, lama Ustaaz Mu'aaz Naziif, sadii Ustaaz Ammaar Shee'ami. Wanni guddaan an siin jedhu tana gaafii dirrettiin arkee an namticha gaafatee argeetiin jira. Ati moo Ammaar moo Munzirtu irra guddaadha, hangam irra guddaadha jee gaafate. Amal lamaan Ammaar irra guddaa. Si galee. Ani amata lamaan Ammaar irra guddaadha. Ammaaris Munzir irra akkasumatti gartee waggaa 1 fi waggaa 2 irra guddaadha. So an jaarsa jecha akkasin laaltan kanaa miti. Manguddoodha. Tanaaf gartee obboleeyyan kiyya lammeen na kabajan jecha akkasin naaf fudhadha. Hangafa isaaniiti walumaa galatti. Yaa hangafa isaaniiti yan. Hangafa isaaniiti. Akka walirra namni haalaan jaalatu sadarkaan kaa'eef jira. Akka ati agartu akka hawaasni walirra haalaan jaalatu. Takka Ustaaz Raayyaa Abbaa Machaa, lama Ustaaz Ahmeddiin Jabal, sadii Ustaaz Yaasiin Nuuroo. Wallaahi gaafii ajaa'ibaati. Walaakin mee wantan siin ja'a tanarrattis muhaayida haa taanu. Muhaayida jechuun Ustaaz Raayyaan amma shakkii takka malee shacbiyyaa akka hawaasa Oromootti gaafa as deebite akka Ustaaz Raayyaan jiru akka nan beekutti. Hedduu jaallatamaadha, nama hunda jaallata, bimaa fi him ana jecha anilleen hedduun jaaladha. Rabbi isaan haa tiisu bakka isaan jiranitti, umrii isaanii Rabbi barakaa haa godhu. Nashiidaa yoom dhaabdan jee gaaf tokko gaafannaan gaafa boolla seenne naan ja'an naf fakkaata. Aalama jabaa kana gartee as nu baasan, waan guddaa tokko as nu baasan, hawaasa illee khaddamaa turan yeroo dheeraa, ammallee khaddamaa jiran. Amma gaa nashiidaa daranummaan tana gartee dhimma hawaasatiif hedduu gartee roora'aa jiran, Rabbi isaan bira haa dhaabbatu. Gama garuu gama wantatti hoggaa as deebite, gama gartee qabsoolee amma dura dabranii wajjin wal qabatee gaafa as deebite, qabsoo gartee islaamummaatii wajjin wal qabatee Ahmaddiin Jabal bakka bu'aan qabu waan qabsoota irratti jecha. Gama immoo da'waa bareedinaan da'waa mi'aadhatti gaafa as deebite Ustaa Yaasiin Nuuruu fakkaataan qabu akka nan beekutti. Du'aa tanan ammallee da'waa isaanii dhaggeeffadhu hedduu jaalladhu keessaa abbaa keenya Sheekh Amiin Ibrootii fi Ustaa Yaasiin Nuuruuti. So Ustaa Yaasiin Nuuruu gama da'waatiin tokkoffatti hin beekaa. Ustaaz Ahmadiin Jabal gama waan gartee qabsoodhatii fi sanirratti tokkoffaadha. Ustaaz Raayyaan ammoo gama jaalala hawaasatiin akka hawaasatti tokkoffaa. Hatta afaan hunda keessa Ustaaz Raayyaa namni hundi ni jaallate jechuu dandeessa. Namni hundi taqriiban, namni hundi nama muraasa malee jecha. So akkasii jaalala Rabbi gartee isaaniif kana Rabbi mallee gartee isaaniif haa tursiisu. Kana caalallee Rabbi haa dabaluuf jaalala hawaasati. Rabbi mallee isaan haa tiisu bakka isaan jiranitti. Tole, gara xumuratti deemuu jirra. Mee gaafiin itti aanu tokkonetti. TVlee armaan gadii keessaa akka walirra nama biratti fudhatama qabaniin sadarkaan kanniif ja'a. Takka TV Nuural Hudaa, lama TV Hamilton, sadii TV Islaamaa, afur Afrikaa TV. Waan dur malee waan ammaan tanaan beeku. Biyyan jiru beeyta, ammaan tana miidiyaa biyyan jiru hordofutti hin jiru. So kanaaf waan biyya keessa jiru gartee miidiyaa kamtu hordofamu jira, kam jala deemu jiranii kana quban qabu. An namni ammaan tana gartee TV nan ammaan tana yeroo takka takka gartee wajjin dalagaa takka takka illee dhiheessaa turre anaa fi Ammaariif Mundirilleen TV Islaamaa irratti gama boodaa kana jecha. Hamilton irrattis waan takka takka sagantaan takka takka dabraa ture. Walaakin ammoo hagas mara TVlee hundatti dhiyaadhee shaabiyyaa hangana qaban hangas qaban jee himuu hin danda'u. Waan hin beeyne immoo gaa himuun sirriidhaa miti. Hawaasa keessa dhaqee hawaasa hin gaafanne. So akkasin na hubachuu gaarii. Amma waan as dura dabre hunda hoggati na gaafatte, ati gaafii gabaabduu na gaafatteetiin deebisaa dheereessu jira. Maaliif jennaan namni fiqhii qara'e akkana fiqhii hogga qaraate fiqhii xiqqoo takka hogga laalte deebisaa jiraa deebisuurra battanaa facaasaa deebisuu gaarii. Maaliif wanni hundi deebisaa isiidhaan maluu qabdi waan taateef tanaafin si tursiisu jira, akkasin na hubadhu. Waan TVdhaa kana immoo irraan beeku jechuudha. Deebiste wallaahi. Irraan beeku. Akka bareedan naa deebisuu jirta wallaahi. Fayyaa naa ta'e. Maaliif haala namni takkan xuyineen haala bareedaadhaan deebisuu jirta, haqa isaaniitii wajjin deebisuu jirta. Maatis tokko fuutee kaan fuutee hin dhiisnee. Ulfaadhuu si jaa, okay, kara gaafilee xumuratti si dabarsu jira. Gaafileen tun 5 seconds, sakandii 5 5 daftee naa deebisuu qabda yoo Rabbi. Kana dura immoo gaafilee gaafatamte arguun ture. Daftee Gaafilee garii garii ta'e gaafatamte arguun ture, beekaa irraa dhiifteen si'a gaafilee gariidha. Haa taatu, hayya. Lakki, ni jirti. Gaafileen ni jirti. Jajjabduu jira ture gaafii arge keessa. Sakandii tana gaafilee sakandii 5 tana fixeetiin Hayye. YouTube dhaquu deema. Tole, YouTube jalaa kun kiyya. Kun gaafilee nan qopheeffadhe guutumatti. Hayya. Okay. Daftee naa deebistaa. Abshir. Dardarri maaliin bareeda? Diiniin bareeda. Diiniin bareeda. Qabeenyi maaliin bareeda? Diiniin bareeda. Irra caaltuun ajirii tami? Irra caatu maali? Ajirii. Ajirii jette. Ajiriin irra caalaan karaa rabbiitiin nama yaamu. Karaa Rabbiin nama yaamu. Waan sadii waan karaa salphaan jannatatti seenan. Rabbi tokkichoomsu, haadha abbatti tola ooluu, haqa namaaf irraa eegu. Waan lama waan ilma namaa akkaan miidhu ka garuu ilmi namaa hin dhiifne nuuf himi. Tokkoffaa, akka malee duniyaa jaalachuu. Lammaffaa immoo yeroo fi waan hin taanetti gubu. Namni badaan nama akkami? Nama badaa jechaan nama biyyaa fi ifiifillee hin tolle, nama namaaf yaaduu hin dandeenye jecha. Okay, dubartii yoo maal hojjette karaa salphaan jannata seenti? Abbaa mana sii qaalii godhu, maatii sii qaalii godhu. Jazaakumullah. Nyaanni bareedaan jannata keessa jiru keessaa sadii nuuf himi. Nyaanni jannata keessaa gaafimameen dhumu san keessaa takka gosa gartee shimbirroodhaa, foon adda addaa kana Sadii. kuduraaf muduraa adda addaati, waan dhugaatii adda addaati jecha.